Afaan Oromoo akkas dagaage kana. Oromummaa irratti hin bonnu kana asiin ga'uudhaaf gatii baatu itti kaffalame. Namoota gatii baasu. Shuma kam jirtu kabajamtoota fi jaalatoota keenya baga nagaan gara chaanaali keenyaa tannagaanuttani egaa kabajamtoota keenyaa guyyaara liigaa viidiyoolee babbareedoo adda addaa walitti deemnee jirra egaa viidiyoolee keenya jilqabaliin immoo gaa obboleettiin keenyaa egaa akkuma argitanii sirba caalaa irratti bifa ajaa'ibateedhaan reaktii ishee irratti turuutti jettee jirte jechuudha egaa isin illee viidiyoolee shikaayat akka bohaartanii abdii guddaa guddaan qaba egaa akkuma beekamu goollee egaa hirmaannaa irreechaa irratti illee egaa namoonni baay'een qophaa'aa jiru meeqaa isin illee akkamittiin qophaa'aa jirtu gara viidiyoolee keenya taatuma. Si malee hin fedhu anoo hanga dhumaa. Addunyaa kanarraas filannoon koosuma jettee sakakatte kakuu kee fakkeessaa akka namaa buluuf jaalala akkeessaa haalotaaf nagantee waan biraa qaqqabaa hundumaa dagattee waadaa kee jalqabaa faayidaan jijjiirte filannoo ganamaa cufuudhaaf micciirte onnee koo banamaa jaalala qulqulluu itti dibdee xurii egaa erga deemte jaalallee koo durii. Erga ofiin dhuftee gootee ofiin galuu beenu nagaan dhaqi lafa sagaa galuu turtee bultee ni gaabbita garuu malee naafoo jira uumaan koo tokkichi laphee koof onnee koof isarra qorichi jaalala qulqulluu faayidaa moosiftee ati sokkitullee onnee koo boosiftee innoo anaaf kennaa kan akka garaa koo kana wajjin nagaan shan godhu karaa koo eeyyee anaaf kenna uumaan natti goree kana wajjin bulu ilmaaf durba horee jaalala gurgurtee sharaftus birriitti nakiisa uumaan koo na beeka sirriitti anaaf hin yaadda'in siif magam maleessa garuu sin jaalladha akkuma kaleessa. Egaa kabajamtoota keenyaa viidiyoolee keenyaa lammaffaadhaan illee egaa walitti deemnee jirra egaa obboleettiin keenya akkuma argitanii walaloo babbareedoo adda addaa tiktookii ishee irratti gadhiisuudhaan akka isheen viidiyoolee ishee hojjettu akkasumas illee egaa mammaaksota babbareedoolee takka takkaan hojjette jechuudha egaa isin illee viidiyoolee ishee kana akkamittiin ilaaltan egaa isin illee obboleettii keenya kana jajjabeessuudhaan dhaqaatii fooloo gochuun hin dagatanii isin hin jira viidiyooleewwan babbareedoo akka kanaa gati isheen hojjettuuf baay'ee tokko galatoom egaa kan waan itti fufii jennaanii egaa gara viidiyoolee keenyaa taphatee Oromummaa irratti hin bonnu kana asiin ga'uudhaaf gatii baatu itti kaffalame. Namoota gatii baasanii gati gurguddaatti kaffalan keessaatiin namni hangafa eebbisa addunyaadha. Gaasa hundumaa irraa ture kan ajjeessanii reeffa isaa lafarra gototan. Dhiigi isaa dhangala'ee garuu akkasumatti hin dhaloota baay'ee biqilchee baasee jira. Mee muuziqaa isaa keessaatti kam jaallattu komantii irra naa kaa'a. Achuma yaadannoo godhaafi. Egaa kabajamtoota keenyaa viidiyoolee keenyaa sadaffaadhaan illee egaa akkuma beekamu gidduu kana illee egaa gooticha keenyaa eebbisa addunyaa illee egaa afaan oromoo gurguddisuu keessatti ga'ee guddaa kan taphachaa turedha akkasumas illee egaa waggaa 30 duraa kan ajjeefamedha jechuudha egaa obboleessi keenya kun illee egaa seenaawwan babbareedoo adda addaa illee bakka dhufeen hojjetu illee egaa baay'ee tokko galatoomii jiran sababiin isaa viidiyooleewwan babbareedoo saba keenyaa akkasumas illee egaa aadaa keenyaa afaan oromoo gurguddisuudhaaf wanta inni godhin jiru jechuudha egaa isin illee akkatti bu'aartan abdii guddaa qabame egaa gara viidiyoolee keenyaa ta'utti illee darbe. Salaam zaree hin sa'u laasaayyaachuun yemmattaa'utu taawaaqi yaamerikaan yuutuuber noo yuutuub laayi ka 5 million balaayi takkaataayochi aalluut ka 1 warbafiit afaan oromoon lamammaar in eegaa maxxa afaan oromoon indaastamaroo ba imeel tsaafellinyi na. በስድስት ክላስ አፋን ኦሮሞን አስተማርኩት ማለት ነው አፋን ኦሮሞን እንዴት እንደምናገር ተመልከቱ አቢ አንጀራ ላማ በየአመቱ በአሜሪካን ሀገር ሚኒሶታ ላይ የሚካሄደው የእግር ኳስ ውድድር ላይ ኦስፋና ተብሎ የሚጠራው ሄዶ የዩቲዩብ ቪዲዮ ሲሰራ እናያለን አኒ ኒውዮርክ ቱ ፌ አማማ ፈባቆ ዳንቲ ፒሪያን ኮሮማዳ የአፋን ኦሮሞ ባርቻን ጅራ አፋን ኦሮሞን እናስተምር እንማር ፍላጎት ካለ የትኛውም ቋንቋ
ይለመዳል። ባዳ አኒ ነንጀራዳ ወርፋዳ ኦ ማን ያዋ ሻማዚ ሳካብዱ ጋሪ ጋሪዳ ጋሪዳ ኖ ደም ጋሩ ጋሩ አኒ ደም አኒ ኢትዮጵያ ደሙ ደሙ ባርባ ደሙ ባርባ ቻቻብሳ ሚያዋ Ari, Ari, Ari Atiho. Garida. Galatoma Atiho. Sakamtuwe ya buna mutai. Buna. Ani buna Ethiopia dubu na. Deborah and her YouTube channel Kimotube were very helpful to me in learning a fauna Romo, and she also does classes, so make sure to check it out if you're interested in learning this language. ቪዲዮ ላይ አፍሮፋ ኬኛ ወሊኒ ሊጋ ወሊት ዴቪኔጅራ ኢጋ አኩማት ያወተኒ ዱፍተኒቲ ቪዲዮ ላይ ባየና አጃይብሴና ቶሌዳ ሰበቢን ሳሌጋ ወሪም ቢዮታ አላ ጅራታኒ ፈረንጆኒ ሊጋ አፋን ኦሮሞ በረቹዳ ፊተታፊ ሳንጎ ቻጅራን አርገኒቱ ኢጋና ባይት ኮና አጃይብሴ ሰበቢን ሳሌጋ ኡብሊቲን ኬኛ አፋን ኬኛ ቢፈከናኒ በርሲስቴ አፋን ኦሮሞ ጉጉዲሱ ሼኩኒ ሊጋ ባይት ኮና ቶሌራ አከሱሲ ሊጋ ቢየሼ ካን ኦፊስ አጅቱ ኤቹዳና ባይት ኮ ካን ቶሊና አጃይብሴራ ሜጋሲኒ ሊ ቪዲዮ ላይ ማይቱ ቪዲዮ ከና ኮሜንት ጀለት ዋጅቹኒ እንደገትና ኡብሊቲ ኬኛ ካናኒስ ኒንጀር ሚጋ ጋራ ቪዲዮ ላይ ኬኛ ተወጥለር kana hundum tikesan share godati obbo bakala garba biranaga obbo bakala garba ga shaking abbaking baye sinjalna galata gudda nu biraqabdu wanto kokofani sinittimu barbana gashe ila injifannon siyasa ango qabachu miti injifannon siyasa inni gudda dalota qaru dalota umuda dalota mirgaf dirqa masabe dalota adaf enyu masa sirittu bate beku fi mirgaf dirqa masaga fatu umuda kanani mo obbo bakke namni akake sanitti milkaye namni akake sanitti injifate injiru dalota qaruti akako da kube generation dalota adaf enyu masa beku dalota mirgaf dirqa masabeku umtanitu namni akake sanitti milkaye injiru nuti bua kesan isin ilala gudden isintu waye kenya waye ada kenya waye mirgaf dirqa makenya nutime wanto komo wada galla wan isin qabsoftanif galman genya germa mutola ቪዲዮ ላይ አፍሮፋ ኬኛ ወሊኒ ሊጋ ወሊት ዴቪኔጅራ ኢጋ አኩማት ያወተኒ ዱፍተኒቲ ቪዲዮ ላይ ባየና አጃይብሴና ቶሌዳ ሰበቢን ሳሌጋ ወሪም ቢዮታ አላ ጅራታኒ ፈረንጆኒ ሊጋ አፋን ኦሮሞ በረቹዳ ፊተታፊ ሳንጎ ቻጅራን አርገኒቱ ኢጋና ባይት ኮና አጃይብሴ ሰበቢን ሳሌጋ ኡብሊቲን ኬኛ አፋን ኬኛ ቢፈከናኒ በርሲስቴ አፋን ኦሮሞ ጉጉዲሱ ሼኩኒ ሊጋ ባይት ኮና ቶሌራ አከሱሲ ሊጋ ቢየሼ ካን ኦፊስ አጅቱ ኤቹዳና ባይት ኮ ካን ቶሊና አጃይብሴራ ሜጋሲኒ ሊ ቪዲዮ ላይ ማይቱ ቪዲዮ ከና ኮሜንት ጀለት ዋጅቹን እንደገትና ኦብሊቲ ኬኛ ካናኒስ ኒንጀር ሚጋ ጋራ ቪዲዮ ላይ ኬኛ ተወጥለር ቢኖ ጣሎተ ቀሩጥ ያከኮ ደቁቤ ጀነሬሽን ጣሎተ አዳፍ ኤኙ ማሳቤ ጣሎተ ሚርጋፍ ዲርቀማ